Akkam jirtu maatii waan Eella Akaadaamii barumsa keenya irraan immoo kan ilaallu qubeewwan dubbachistu ni ilaalla jechuudha. Qubeewwan dubbachistu kanaan dura hojjechaa turre inni har'a isa dhumaataa jechuudha. Qubeewwan dubbifamaa waliin akkamitti akka dubbifamanii akkamitti akka barreeffamanii kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaan dura qubeewwan ba kaasee qubee dubbifamaa ba amma paa jiranii ilaalleerra har'a immoo qaa ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf viidiyoowwan dubbifama wajjin qubee dubbachistuun dubbifama wajjin akkamitti dubbifamaa kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Namoonni baay'ee isin rakkisa maaliif qubeen dubbachistuu fi qubee dubbifamaa qofaatti adda baasuu barreessuu isin rakkisa. Kanaaf har'a kan ilaallu qubeen dubbachistuu sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa yeroo qabaattu akkamidha kan ilaallu. Fakkeenya wajjin sirriitti ni ilaalla jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaala. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan jalqaba. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barachuu barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jira. Kanaaf nu bilbiluu dandeessu jechuudha. Karaa Imo, WhatsApp, Telegram argachuu dandeessu. Barumsa keessan sirriin barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna jechuudha. Akkuma argitan asiin raangade kana qubeewwan dubbachistu 5 jiru jechuudha. Qubee xiqqaa fi qubee guddaan jiru. Asii qubee guddaa A, asii xiqqaa A, E, I, O, U. Kanaaf qubeewwan dubbachistu 5 kana sirriitti adda baasuu qabdu jalqaba. A, E, I, O, U. Kanaaf warra asirra jiranii qubee sagalee A. Sagalee A kun sagalee gabaabaa fi dheeraa qabdi. Sirriitti adda baastanii beekuu qabdu. Kana asii yeroo dhufnu jalqaba irratti qubeen dubbachistu tokko taatee yeroo dhuftu sagalee gabaabaa A qabna. Lamaatti yeroo dhuftu immoo sagalee dheeraa A qabdi jechuudha. Warri kaanis akkuma kana. Tokko taanaan sagalee gabaabaa, sagalee hafuura gabaabaadhaan dubbisna. Lama ta'anii yeroo dhufanii warra dubbachistu kaanis sagalee dheeraadhaan dubbisna jechuudha. Kanaaf tokko tokkoon kan ilaallu ta'an jechuudha. Kanaaf asirra yeroo jalqabnu qa jenna. Qa maaliif qaa jennu qa sagalee gabaabaa waan ta'eef qa jedha. Asii fakkeenya yeroo ilaallu qa. Asii immoo buu qabuu jedha jechuudha. Asii sagalee dheeraadha kan jiru qaa jedha. Qaama jedha jechuudha. Qaama. Asii eedha miti sagalee eedhaan dubbisa. Kanaaf qaa ni ture asii yeroo dhufu qee ni ta'a. Qee sagalee gabaabaadha. Qee jedha. Kanaaf qe'ee ni ta'a jechuudha. Asii garuu qee ni dheerata miti qee. Kanaaf asii qeensa jedhama jechuudha. Qeensa. Asii qubeen dubbachistuun as jirtu immoo i'dha. Kanaaf i kun sagalee asii qaan kun sagalee i'dhaan dubbifama. Kanaaf qii jenna. Qii kanaaf asii qillee jenna. Sagalee dheeraa yeroo ta'u qii ni ta'a jechuudha. Dheerata. Qixxaa ni ta'a jechuudha. Asii oon kun sagalee asii qubee sagalee dubbifamaa kana ni jijjiira jechuudha. Kanaaf qoo jenna jechuudha. Qoo asii yeroo dhufnu qonna jenna jechuudha. Asii sagalee dheeraa qoo. Kanaaf qoosaa sagalee dheeraan dubbisne. Asii qubeen dubbachistuun keenya uudha. Kanaaf quu jenna. Kanaaf quba jenna jechuudha. Quba jenna. Asii quu jenna. Kanaaf quufuu
haala kanaan dubbisna jechuudha. Kanaaf sagalee asiin warra jiranii kan asirratti hubachuu qabdanii sagalee gabaabaadha. Asiin sagalee dheeraadha. Dubbachistuun tokko bakka jiru sagalee gabaabaa, dubbachistuun lama bakka jiru immoo sagalee dheeraadha jechuudha. Qa, qaa, qee, qee, qi, qii, qo, qoo, quu, quu haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo qubeen dubbifamaa keenyaa raadha. Raan qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifama kan jedhu ni ilaalla. Sagalee dheeraa fi gabaabaan waliin jechuudha. Asii sagalee gabaabaa asirraa jira. Asiin immoo sagalee dheeraa jira jechuudha. Kanaaf asii ra jenna argitanii ra jedha. Ra asii gaa, ra gaa, ragaa jedha jechuudha. Ragaa. Asii immoo raa argitanii ra ni ture. Yeroo dheeraa ta'u raa ni ta'a. Raa kanaaf raaba, raaba jennee dubbisnaa jechuudha. As immoo ree. Maaliif qubeen dubbachistu yeroo taatu sagalee raallee ni jirti. Ree kanaaf re'ee, re'ee jenna jechuudha. Inni kunillee maaliif sagalee hudhaa jedhama. Sagalee hudhaa bakka kanaa jirutti sagalee keenya ni hudhama. Kanaaf hudhaa jedhamee re'ee jenna. Asii qee argitanii qeensa sagalee dheeraadha. Qeensa. Asii immoo i'dha miti. Sagaleen waan jiruu fi dubbachistuun kanaaf sagaleen asitti jijjiirama. Ni ta'a jechuudha. Asii kanaaf sagalee gabaabaa riga jenna jechuudha. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo jenna. Riidama ni ta'a jechuudha. Yeroo ta'u immoo kanaaf roo jenna. Kanaaf sagalee gabaabaa kanaaf rooga. Roo sagalee asii immoo roo sagalee maalidha? Sagalee dheeraadha jechuudha. Rooba. Asii sagalee uudha. Kanaaf ru. Kanaaf ruukiina jenna. Ruu sagalee dheeraa asitti ruuzii jennee dubbisnaa jechuudha. Taanee kan jiru qubeen dubbifamaa saa dubbachistu shanan yeroo dubbisnu akkamiin dubbisna? Waan ta'eef sa jenna jechuudha. Sa kanaaf saba jenna jechuudha. Saba asii garuu saamuu jenna jechuudha. Asii waan ta'eef kanaaf se jenna. Se sagalee gabaabaadha. Asii sagalee dheeraadha immoo seera. Asii li kanaaf sagalee i'dha. Sagaleen kun jenna. Asii kanaaf sagaleen asii jiru ni jijjiirama. Ni ta'a jechuudha. Kanaaf silaa jenna jechuudha. Asii kan jiru immoo sagalee dheeraa kanaaf siidaa jenna jechuudha. Asii oodha sagaleen qabnu qubeen dubbachistu kanaaf sagalee asii jiru ni jijjiira. Ni ta'a. Kanaaf asii soba. Asii immoo qubeen dubbachistu sagaleen jiru sagalee dheeraa kanaaf soofaa ni ta'a jechuudha. Inni biraan asii kan jiru qubeen dubbachistu uudha. Kanaaf asii sagaleen suu ni ta'a jechuudha. Suu ni ta'a. Kanaaf fakkeenyaan yeroo ilaallu qubee dachaadha. Inni kun qubee dachaa baa fi haa walitti jenna. Dubbachistu kanaaf
jenna jechuudha. Asii suu sagalee dheeraadha. Suu kanaaf suuraa jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Itti aanee immoo qubeen dubbifamaa nuun qabnu taadha. Qubeen dubbachistu shanan wajjin haala kamiin dubbisuu dandeenya? Sagalee dheeraa akkasumas sagalee gabaabaadhaan kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Asii maatii sagaleen gabaabaadha. Kanaaf ta jenna jechuudha. Fakkeenyaaf asillee udhaa jirti. Ta'a jenna. Sagalee dheeraa irratti immoo taa. Kanaaf taatee jenna. Asii immoo sagalee ni jijjiirti dhuftee tee. Kanaaf tee sagalee gabaabaadha. Tee jenna. Asii immoo tee sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo tee. Kanaaf teessoo ni ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru i'dha. Sagalee ammas asii dhuftee sagalee ni jijjiirti jechuudha. Sagalee mataa ishee fiddee dhufti ti jenna jechuudha. Ti jenna. Kanaaf tiiruu jenna jechuudha. Tiiruu jenna. Asii garuu sagalee dheeraadha. Tii kanaaf tiifuu jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Oodha. Sagalee asii qabdu maali ta'a jechuudha. Kan to ni ta'a jechuudha. To sagalee gabaabaa. Tolaa ni ta'a jechuudha. Asii garuu sagalee dheeraa too ni ta'a jechuudha. Asii toora ni ta'a jechuudha. Asirratti immoo qubeen dubbachistuun keenya kanaaf sagalee ni jijjiirti jechuudha. Kanaaf tulluu ni ta'a jechuudha. Tulluu ni ta'a jechuudha. Qubeen inni itti aanee qubee qabnu qubeen dubbifamaa yaadha. Qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkamitti immoo dubbisuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Kanaaf waan ta'eef ya jenna. Sagalee gabaabaa yaa mituu hin ta'in jennee dubbisna. Yakka jenna. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo yaa ni ta'a jechuudha. Kanaaf yaada ni ta'a jechuudha. Asiin qubeen dubbachistuun keenya eedha. Kanaaf yee. Kanaaf yee. As immoo yeroo ni jenna jechuudha. As immoo yee ni ta'a. Kanaaf yeeyyii ni ta'a jechuudha. Asii i'dha. Kanaaf sagaleen ni jijjiirama jechuudha. Kanaaf yii ni ta'a. Sagalee gabaabaadha. Asii immoo sagalee dheeraa yeroo ta'an yii ni ta'a jechuudha. Asii yeroo dhufnu sagalee maalii qabna? Sagalee qabna. Qubee dubbachistuu sagalee dubbachistuu Kanaaf yoo jenna jechuudha. Yoo jenna jechuudha. Asiirlee dheeraadha. Yoo jenna. Yoom ta'a jechuudha. Asirra dhumarratti sagaleen nuun qabnu sagaleen dubbachistuu kanaaf yuu ni ta'a jechuudha. Yuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf yuu maal ta'as dhufee yuuba ni ta'a jechuudha. Yuuba. Kanaaf haala kanaan sagalee dheeraa fi gabaabaa qubee dubbachistuu adda baasuun danda'ama jechuudha. Qubeen dubbifamaa wajjin akkamitti akka dhufu sirriitti fakkeenya wajjin isin agarsiisa. Viidiyoolee kanaan dura viidiyoo baay'ee qubee kaasee isinii hojjechaa tureera. Deebitanii isaa ilaaluu dandeessu. Kanaan hordofuudhaan qubee adda baasuu dandeessu. Barreessuu akkasumas dubbisuu shaakaluu ni dandeessu jechuudha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan Amaaraffaa, Ingiliffaa, Afaan Oromoo, herreegaalee dabalatee bilbilli viidiyoo kanarra argamuun karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keenya kana har'a kana fakkaata ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.